Kantiibaa ittaanaan magaalaa finfinne taakalaa takala'umaa magaalatti jireenyaaf mijattuu fi miidhagduu taasisuf jiraattotni magaalatti martigaa irraa eegamu bakka jiranitti bahuu qabu jedhan kantiibaa ittaanaan kana kan jedhan biqiltuu miiliyoona sadii adoolessa digdamii dhufuu dhaabamuuf boollaa biqiltuu wayitaa qaamolee hawaasaa gara garaa waliin qophee suuratti hirmaatanitti dabalatu nu dukkan akka ta'a nutti dhiyaata. Bara kana akka biyyaatti biqiltuu bilioneer afur dhaabuuf karoorfamee kana keessa miiliyoona 7.7 magaalaa Finfinneetti dhaabama.Bulchinsi magaalaa Finfinnee karooraa biqiltuu dhaabuu akka magaalaa qabame kana keessaa hangamatti miliyoona 2 dhaabuu beeksise.Adoolessa digdami lama guyyaa guutuu waajjiraaleen mootummaa hundi cufamuun hojiin duraan biqiltuu dhaabuun hojjetamaa jedhan.

Karoora biqiltuu dhaabuu akka magaalaa finfinnetti qabame miiliyoona torba keessaa guyyaa tokkotti miiliyoona sadii ni dhaabna. Hanga ammaatti biqiltuu miiliyoona lamaa dhaabneerra ganna kana biqiltoota miiliyoona torba tuqaa torba dhaabuun jaalala magaalaa keennaaf qabnu agarsiisna. Biqiltoota Adoolessa digdami lama dhaabamaniifis. hojiin boollaa qopheessu qaamolee hawaasaa garagaraan qophaa'u injiinarta akkalaa'umaa himanii jiru.